Mata nu dhukkuba wallaahi lazimaan dadhabee jira bas cinqaa nama kana nummaan kun maalumaaf sila dubbii jaalataan jaabara. Amma tun farada jechuudha. Akkamitti ilaamaa? Yaa mustariyaa, oduun namaa bara oduun namaa fuudhin kan yaa mustariyaa rabbii jee mustariyaa oduun namaa bara kijibanii ani waan takka abboosh. Abboo ishee. Nam eegaa duuba yoomiin dhufe duuba torba tokko guutuu yoomiin dhufe as keessa taa'eetiin isaan bira dhaquu dhamaan ishii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota mukaanuu sikkam jirtan nagee qabdanii fi qabdanii keessa nagee qabdan abdiin qabaaraan tanaa. Taayikaa illee maal taate? Maqaa isii illee maal taate? Taay taay okay. Teessee. Arraan tana roozaa dhufu jira kullani dawwaltee ana amma kaanuu si ilaalu jira magaalaa keessaa waa bitachuu jira. Niin dhufaa jetteeni baadiyyaadhaa dhuftee baadiyyaa eega dhufte guyyaa 2 3 keessa na fakkaatti. Arraan tana ammaan tana akkamiin na ilaaluu dhuftaa kaniif dhuftee sanaa kana hunda keessa shirshiriif jirtu nama hundi bira dhixa arraan tana na ilaaluu dhuftaa jeetiin hogguma isin dura ol seentu biraan irra dalagaa saniifuu hanga dhuma biraan kana turan isin ibsaa. Dawwaltee ammaan tana dhufeetiin jira dhuftiin jira dhiyaadde laaqana maal gootan kana kan itti gaafatte saniifuu inshaallaa biraan kun akka tola abdiin qaba. Akka naaf mijaa'u jechuudha. Inni isin baadiyyaadhaa dhuftee isiin anis ulmaan jira biraan kee waan hin dalaguu eegalee quban qabdu isiin saniifuu hanga dhuma biraan kana naaf jira akkasumatti abdiin qaba like godha. Mustariyaa, intala yaade. Rabbi nagaan sii kenna. Rabbi maashaallah tabarakallah. Haadha nuun jettaa? Turtee Eegaa. turte. Eegaa. Yoomiin ture yaa biyya ture. Eegaa torbaan geesse roza. Torbaan namaaf deemte jaanii. Wallah guyyaa 2. Akkamitti? Wallah guyyaa 2 erga dhufe. Hoggattaa eeyyee. As taa'ee. Sile nama guddaarra taa'uun eebidha. Lees wayii wayii dhiiraati. Maal rakkoo qaba yoo teesse? Dhiiruma rakkoo. Walaa wal beektaa. Laasma ta'a. Laa ol bee koos. Laasma ta'a diiwaan dhaqee taa'aa wayii ta'a. Laa laa koos. Ol bee. Laan taa'u. Ol bee ka adii. Yaa asirra la adii miti siree jaarsaa jaartii namni irra hin taa'u adii miti. Aadaa isaaniitti kana. Kabaja. Ati amma eega dhufte torbaan 2 jaanii akkamitti dhuftee ilaaluun allaayin garuu. Nama akkanaas Torbaan 2 miti mustiraan torbaan 2ti miti. Illaa kuulanni akkas Guyyaa jetti. Kuulanii yoomii ani erga dhufe guyyaa Torbee 2. Torbee 2 haga jibba kijiba eegalteetillee. Hojiin maaliif hin eegalee dhugumaan hin jiran. Maal dhugaa himtee erga dhufe ani torbee 2 guyyaa 2 fadheen gattan dhufeera. Guyyaa 2. Dheengattee hom dhufte mana sumayyaa him dheeyte. Kuulanii dheengatte dhufee kaleessa. Isaan nama hunda bira deettee. Dheeytee mana sumayyaa. Wallaahi bitaa nama tokko bira hin dhaqne tokkoffaa Sa'idoon bira dhaqe hangafa waan ta'e jechuun kan jiraa miti daawwala waan ta'eef. Lammaffaa isii bira dhaqe nama biraa eenyuun bira dhaqe isheen. Deemu jirti jaanii laa eega dhufte sanaa kana keessa dhufte. Roozaan akkamitti Laa dhufte? wallaahi ani erga dhufe. Isheen dura dhufe Anuu akka dura dhufteen na bira dhufte jeetii yaade garuu dhiisii adii. Hin dadhabee sin jee yaa kuulanii si Sibila bira dhiisii ukaa. Sibila leeshii yoo dhufu baatte. Saa dubbiin zaman ammaa kana maa cinqiin namni isaa. Maa cinqiin namni. Eegaan dheengatte dhufe hin dadhabeetiin makiinaan sa'a meeqa karaa sa'a. Sa'a 10 karaa kanaan Ati maa ta'e keessa bochaan maan tanaan tiyyaan gaafa jiraame? Gaafadhu aya. Ani sa'aaraan na jira. Ayyaa ani Meeshaalee sa'aaraan. maa si jiraata? Ati ni dhalte moo ni heerumte moo maaliif si dhufti? Ani immoo ta dhalte. Eeleesi. Yeroo dura dhufte yoo irra sayid dura dheexillee lamma deemtee na bira dhuftiinse garuu isiin dhuftee immoo sanaa tana keessa deemu jirtu. Lammata sima bira dhufee nama mustarii aanaa biraa tokko bira hin dhayne. Raahel bira hin dhayne. Walla Raaheli waan nama tokko bira hin dhayne. Hangaa nama guddaa bira dhaquu deemaan. Dhugaa hedduun si mul'adha. An Sa'idiin bira dhaqe si bira dhaqa booda taawwan bira dhaquu deemaan nama tokko bira hin dhayne. Aslan isin lamaan malee. Ani maalittiin beekaree kun torbaan lamaaf deemte roozaan akkamitti ilaamaa? Yaa mustarii oduun namaa bara oduu namaa fuudhin karaa mustarii rabbii jee mustarii oduun namaa bara kijibanii ani waan takka abboosh. Abboon ishee. Nam eekaa duuba yoo min dhufe duuba torba tokko guutuu yoo min dhufe as keessa taa'eetiin isaan bira dhaquu dhamaan ishii. Sumaa jeefa. Isiin hin jenne nama ajjee malee laa isiin hin jenne. Ayyaa maal Mata nu dhukkuba wallaa lazimaan dadhabee jira bas cinqaa nama kana nummaan kun maalumaaf sila dubbii jaalataan jaa Amma bara. tun farada jechuudha. Kulaan tammoo jiran tuqin kaashee ati jiran tuqin ani dhufe guyyaa lamaan jiran tuqin. Eenyu jala tuqa? Isi jiran tuqin kaanii gad dhufe guyyaa lamaa yoo min Jala tuqiin ani haaraan si qaba jalumaan tuqoo qabaa fi ukaa. Ati haara keetis haa. Hayya dhiise. Anta haara keetis. Siif jecha dhiise Ani siif jecha tun nama dhiise. deemi ana deema malee ati deessi ana dhuftee na ilaaluu qabdi. Tayyib deemaa keessa boochaati. Hayya haara siin Torbaanii haara. hayyee galama kana dawwalanii Hidhaanii roozaan eega dhufte. Natti himte haa diidha. Ganama kana dawwanii roozaan eega dhufte torbaan lamaati akkamis bira dhuftee si ilaalini sanaa kana guutuu keessa deemtee nama hunda ilaalu jirti naan hin jenne suma biratti. Ee naan jaan. Gizee isiin dhufte iddaan gara qabadduun hin gaafadhaa siin hin jenne. Ee Haala sanumaan gaafachuu jira kaa iddaan haaree nagee haaraan koostoritti. Ee haaraan koostar jettee intalti mana namaa si taqabbaluu diddaa fi ammaan tanumaati meeshaa isiif hin fidaa usii ta'a. Laashaa yoo ituun dhuga laalaa. Gattaa keessummaadha ammas hin tasgabbeessaa warra manaa illee Gattaa dhufee hin jiru guyyaa lama. Gattaa sirma san gubbaa ta'a. Siree irra ta'a kaa wanta isiin jenne Siree irra taa'us hin jira. Taa'u waan nan dantaatee kana haraddaa fi haarii taa'u. Akkamitti namni sila an torbee lama mustariyaa wallahi sin kijibaan hin dhufne erga dhufe guyyaa lama bara mustariyaa. Guyyuma nama qofa. Wallahi asin guyyaa lama mustariyaa. Duba akkamitti torbaan lama naan jaa torbaan lama. Mustariyaa an deengattaan dhufe deengatta dadhabee tan kudhan inni irra fa'aa ofirraa hin jee makiinaan na dadhabsiisee karaa kana ture jechuudha. Ammas deebi'ee kalaas borumtuma Sa'idiin bira dhaqa gaafa kaan immoo mustariyaa bira dhaqa jedhattan kudhan ittuu himeetiin hin jira. Akkamitti torbee tana guutuu as keessa soosii bira dhufe as keessa ta'a. Ani maalittiin beekatumaan amaneetumaan dhugaa seetumaan si gaafadhe barra. Torbee lama gisee naan jaan torbee lama dhuftee sanaa kana keessa jirti akkamitti si bira hin dhufnii naan jaan ganama kana dawwalanii. Ani immoo Mustariyaa eega namni dhufte. kijiba sa'aatii ammaa kana namni walitti nama naqu malee namni walitti nama hidhu hin jiru abadan. Namni guutuun inni kijibaan walitti si naqanii kun akka isin jedhanii kun akka isin jedhanii oduu nama ofirraa dhiisu wayyaa mustariyaa. Wallahi ani dhufe guyyaa lama qofaan achi asitti kun deenqatti dhufe kaleessa iddoo bira dhaqee achi bulee osoo isaan bira bulee. Adda ammoo kun si bira dhufe akkuma achumaa hanga akkuma achi galan si bira dhufe. Eessan dhaqee moo? Shaayiin maas fiddiree mataa ishee geessine. Aduuduu ituu jira. Rabbi si harkaa miree kan guyyaa Wallahi lazim mustariyaan dhufne hin dhiifama wallahi lazim erga dhufne guyyaa lama bicha. Hayya dhiifama gaafa dhutti mara michoo. Dhiifama wallahi si balleesse dhiifama ishee. Waa anuu dhiifamu wallah. Maali? Raajiin hin taanetu wallah. Hiraarti. Eenyu hiraar? Raajiin si bira deema hiraari na jeesseef dura maalis. Firaankii na godhaa taati silaa. Mee biraanki. Guyyaa lamaa. Ati firaankii na godhu jirta misirra. Ati gara waan qabne waan adda. Biraanki dalagisiisuu jirte ulaa abin. Aywa aywa waan qabee. Haasa'e irraa dalagde. Deeqa meeqa qofa barri hin Ati geenye. na firaankii na godhu jirta misirra. Walla deeqa 8 moo deeqa 7 qofaas. Sa. Ishi walla namni addunyaan badde asitti biyya mucaan deemaa manuma keessan kanaa wabbi. Akkam. Sila maali sila rabbumaa jaaba ishi namni gosa xiqqoo afur fudhatu nama eegale sila isin xiqqoo afur namni afuratu kaayyee. Hin fudhatu afur hin fudhatu. Afur yoo fudhatte biraankiin akkamiin mijjoote afur si fudhachiisee lakki biraankiin sirriitti dalaguu deema afur fudhatu siin jaa. Hin ta'u wanni akkanaa. Wallahi ana marifadhe guyyaa dhuguma kan erga dhufe guyyaa meeqa ishii mee wayin ture anam. Wallahi lati guyyaa lama kumaan qaba. Ee kan deengatti dhufe kan isii Deengatti dhufte gisee turte kullanii na bira jirti ture. Nama na bira jirti ture kaleessa akka warra sayid oolte qubaan qaba ture. Arraas akka na bira deemtu qubaan qaba giseeti si dawwaltee dhufutti hin Ee kan tun ammoo jira shaafattee ana hunda bira dhufne jechuudha. Tasii keessa ba'u jirti. Taasii keessa ba'u jirti absee. Seeni bira hin dhufne. Egaa nama hunda irra hojjeta hoggaa sana akka Maal dhalte ati dhalte. Dhufaa du'oo dirqama na bira dhuftaa na bira dhufuu qabda. Leessi bira dirqama dhufti ni dhalte moo ni heerumte moo amma gosa dhiifama. Wallahi dhiifama keessummaa. Adi, adi. Shaayii qopheessinee laaqana humna jaayee goonee hulbaa goonee nyaatta abshir. Nyaata. Yoo gattee isa kaa ni daddabnaa achumaan haasofnaa ammas yaanninis kaameraa dhoofachuuf kun hoggooti mana kana keessa jirtu natti mijaa'u sanumaa fi sanuu na jalaa gabaabbatee daqiiqaa 10 amma ta'e amishee olii gala naaf gaya galatoomis naaf gaya. Taate aartee dhiifama Ah, deemaa rakkoon hin jiru. Naayee dhiifama siif godhe homaa miti. Nama gara mana namaa dhaquun hin jiru beekta. Awwaytumaa wala dhaqu biraankiidhaan jiyaan biraankiidhaan godhinaan jiidhaan maddaa nama yoo naachi. Biraankiidhaan godhinaa gisee mara keessa dhufee Mana keessa dhufan jiyaan ani dhuga rifadhe kaa mustariyaan kalas waan akkana kanaan awwalallee niyyaman qaba sayidiin bira dhaqee booda sii bira dhaqa jedheetiin. Guyyaa Mana yuutubaraa dhufte bar biraakuma. Mana Itoophiyaa dhuftee afuran qabdu dhiifama ammaan tana wallaahi hordoftoota keessa natti naadhe akka ajaa'ibattiin keessummachiisee laabuskutaa fi keekaaf waa hunda nyaachisee shaayii aannanii obaasee hulbataa jira hulbun mara nyaachisee akkasitti garaa guuta akka isin irra laalle jechuudha. Saniifuu deeqaa 10 kanaa dhiifama deeqaa 10 fokkotaa wanta dabarsite hadiyyaa nu fiddee laallamu. Adiyaa laale haa garuu daa'imni isa taphatu. Hordoftoota isinis arguu qabdu. Adiyyaa roozaa agarsiisnu. Adiyaa kun daa'imni isa taphatu. Waaw! Waaw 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 maashaallah saaruqa. Hadiyyaa Akkam goggodasaa akka ta'ani. hadiyyaa boombi Akkana doostu. bakka isiitti, akkana Kana laayin banama. Kana akkana gooteeti. Lala kanas qabira. Shaayii. Akkam godhasaan beeku yeroo. Kanuma. Asiin dalagisiisan garuu ol Kana ka'a. aywa kana akkana qabda. Aywa. Akkana qabda deemtaa yoo fete magaalaa keessa yoo deemuu feetes yoo kan kaayachuu wanta hin taane taate Kun immoo kan sirriitti uffisan na fakkaata. aywa akka aduu faa keessa yoo deemtan irratti uffistee deemtaani. Maasha Allah itti takka galatoomi siin jennaa sumaanoo hadiyaa hordoftoota agarsiisa. Biraankissi godheetin hadiyaas argadde subhaanallah hadiyaan nu Guddoo miti. Haa galatoomtu waan kana namaan daddaamee ture. Hadiraa darajaa waan qabduuf ati ilmoon akka hogguu deemtu si harkaan kun as keessa keessatti kan haati qabattee deemta. Ni qabdi wanni Kun amma qabattoo qaba malee hiita. Qabattoodha waan kana bitii fi naan jee haati waan kana biti naan jettees wanni kun kunoo subhaanallah hadiyaa dhufeefii jira. Wanni ati ni jette guutamtee siin jaa osoo nani bitinuttu roozaa galatoomii dhiifama nu godhe biraa keessa godhu keenya. Yalla amma teenyee keessumachiisna. Ati nirraa dhiifama. Dhiifama ittisa almeesii namoonni. Dhiifama isii gaafadhu. Naannoon gattatti. Isin duraanuu jaalalti teessan maal keeddumaatu jaanii nama hedduu gaafii taate. Yallaayyee isin keessummachiisna. Kana diiwaan ayyaanaa nagaatti hordoftoota dhiifama naa godha.